ijaarsi seeraan ala yeroodhaa gara yerootti babal'ataa waan jiruuf rakkoolee adda addaatiif saaxilamaa jirra jechuun jiraattonni magaalaa dukaam komataniiru. Gandoota magaalichaa saddee keessa gandoota akka waajituu fi dibdibbee keessatti ijaarsi seeraan ala baay'ataa dhufuus jiraattonni kunniin himaniiru. Haalli ijaarsa seeraan ala kun baay'ee saffiseera. Caasuma tarreen caasaan gandaa tarreen abbaan galatti harka gacha qaba kun lafti mootummaa lafti gabaree saabamaa jira kira warra kira warra bitee galuutti harka qaba amma lafa gabaree harka jiru jechuudha lafti guutumaan guututti jechuudha kanas gadi bu'ee lafa gacha ilaalles hin jiru homtuyyuu kana dhugaa keenya dubbannaa irras borsatan jechuudha. Ijaansi seeraan ala hinuma ijaaratama kun waggaa hin ilaalla hin ijaarama garuu hin ijaarama keechaan ijoollee teenya jedhanii. Hanimmoo hundumtuu warri abbaa bulchiisni keenyallee yoggaa gaafatu ijoollee teenyas ijaarraa tuun biyya alaati keenyuma malee hin gurguree kan jedhamu qotee bulaan yoggaa bulchiisnillee gaafatu. Gaafa calqaba dura an diigamerree hin jira anafeetoo ijoollee qotee bulaa keechaa filaniitoo hambisanii jira. Jiraattonni kunneen qaamoleen dhimmi isaan ilaallatu ijaarsa seeraan alaa kana to'achuu irratti ciminaan hojjetu akka qabaniis gaafataniiru. Caasaan kan daasin argaa wantoota hunduu argaa jiru warrumti magaala tiree argaa jira furmaan dhufe sun hin jiru. Kanaaf immoo ragaa siniifirreen ta'uu dandeenya siniifirreen gargaartanii akka maxxanaa kun nurra dhaabbatu barbaanne jiran. Mootummaan gaa warra ijaarsa yeroo kana akka irra tarkaaffii fudhatu barbaanne fi warra gandaa qabata yeroo jiraa muti isa irratti tarkaaffii kan fudhatu. Yeroo baay'ee ganda irratti ani gakkuu gadi wanta to'annoo dhabamu rakkoo inni guddaan immoo hin jiru ganda irraa oduu gandi oduu bulchiinsi magaalaati irree ganda kana keessa bu'ee yeroo tokko dhufanii diiganii amma kun dhufee yeroo tokko qofa dhufanii ergasii itti deebi'anii jira. Kuni rakkoo xannoo dhabuuti waan ta'eef oduu to'atu ijaarsa seeraan alaa babal'achuu dhiisuu danda'a jechuudha. Rakkoon ijaarsa seeraan alaatiin wal qabatee ka'ee sirrii ta'uu kan himan qindeessaan garee to'annoo fi hordoffii hojiirra oolmaa itti fayyadama pilaanii fi ijaarsa seeraan alaa magaalaa dukaam obbo Baqqalaa Geetaachoo rakkinichi kan uumame sababa wal harkaa fuudhiinsi daangaa gandoota lamaanii sirnaan hin raawwatamneef ta'uu dubbatan. Waajjituu fi dibdibbee kana egaa wal harkaa fuudhiinsa jalqabnee amma tokko deemnee jirra. Haa ta'uuti garuu xumura isaan arganna. Wal harkaa fuudhiinsi sadarkaa aanaatitti godinaatitti sadarkaa biirootitti beekamtii argachuu qabu argatee sadarkaa caffeetitti ammoo beekamtii argachuu qabu argatee gara keenyatti deebi'u dhabuurraa'ee hojjettoota sadarkaa gandaatti hojjetan. Ufitti fudhannee bulchuu irratti wantoonni rakkisaa jiran jiru. Haa ta'uuti gama keenyaatiin dhimma kana tarkaanfii seeraa fudhachuudhaaf gaafa deemnu isinitti pilaaniidhaan galle malee bulchiinsaan gara aanaa ada'aatti jirra waan ta'eef maal gootuu kan jedhuudhaan yeroo baay'ee tarkaanfii cimaa ta'e fudhachuu irratti baay'ee rakkachaa jira. Kanaaf amma kana bu'uura irraa rakkoo kana furuudhaaf adeemsi wal harkaa fuudhinsaa kun xumura akka argachuu danda'uutitti sadarkaa naannootitti caffeetitti wanni murtaa'ee deebuu qabu murtaa'ee. Bulchiinsaanis ganni kun magaalaa duukam jalatti akka galu hojjetamuu qaba. Ijaarsa seeraan alaa kana to'achuudhaaf ciminaan kan hojjetan ta'us dubbatan obbo Baqqalaan. Ijaarsaalee yeroo yeroodhaan geggeessan kanas qaamolee caasaa wajjin mariin yeroo adda addaatitti geggeeffamaa jira. Geggeeffamuun garuu galmaa miti. Ammas yaaliiwwan maasaa qonnaan bulaa keessatti maqaa ijoollee qonnaan bulaatiif dhaaltummaa jedhuun ijaarsileen sadarkaa hin eeggarree fi ijaarsileen seeraan alaa. Raawwatamaa jiraachuu qabatamaadhaan waan lallaamaa jira waan ta'eef kun yaaddoo kennaati borullee hojii guddaa qabna jennee irratti hojjechaa jira. Hojii guyyaa guyyaatiin ittisuun hin danda'amne waan ta'eef qaamni nageenyaas qaamoleen hooggansa sadarkaadhaan irra jiranis dhimmi pilaanii wajjii wal qabatee xumura akka argatu hojjetame karaa biraatiin ammoo wantoonni hawaasaa barbaachisoo ta'anis akka uummataaf diriiru irratti hojjetamuu qaban jedha.